agabaraadha kamjataan kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa oduu ijoo qabadhee dhiyaadheera aan Usmaan Baayyuuti. Godina Wallagga lixaa aanaa beekitti hawaasni naannawaa sanii ayyaana Irreecha malkaa odaakonnoo kabajuuf torban darbe kana guutuu jaatanii guddoo irra akka turan gabaafameera. Haaluma kanaan guyyaa har'aa wayitii ayyaana Irreechaa kabajatanii gara qe'ee isaaniitti deebi'uuf konkolaataa FCR'dhaan namoonni 150 ta'an yaabbatanii imalaatiin osoo jiran balaa konkolaataa tasa mudatee lubbuun namoota 11 battalatti kan darbite yoo ta'u namoota 100 irratti madaan hamaa fi akkanumallee miidhamni jabaan ga'ee akka jiru himameera. Lakkoofsi namoota balaa kanaan du'anii kana caalaa dabaluu akka danda'us odeeffannoon hospitaala Beegii irraa dhagamaatiin jiru ni mul'isa. Hundeessitoota waldaa Maccaa fi Tuulamaa keessaa tokko kan ta'an Koloneel Saahiluu Birrii du'aan addunyaa kanarraa buqachuun isaanii gabaafameera. Manguddoon ganna 91 kun miidhaa sirni gittoota bittaa uummata Oromoo irraan gahaatiin turee fi gahaatiin jiru hambisuuf nama qabsoo godhaa turanii fi dhaabbilee hawaasummaa fi siyaasaa bu'uureessuun hawaasni Oromoo akka ijaaramu nama gahee guddaa taphachaatiin turan ta'ullee himameera. Lammiilee keenya qe'ee fi qabeenya isaanii irraa dhiibamuun naannoo Somaaleetii buqqaaniitiin kaambii qubannaa hammarreessaa keessatti argamanii fi jilli artistoota looreet Dr. Artist Alii Birraatiin durfamu hawaasa keenya biratti argamuudhaan kaambii hammarreessatti gargaarsa uummataaf taasisaniiru. Artistoonni Oromoo Taaddalaa Gammachuu akkasumas falmata roroo fi kanneen biroo jiila kana keessatti kan argaman uummata keenya cinaa dhaabbatanii haamilee isaanii jajjabeessaa akka turan gabaafameera. Godina Arsii lixaa aanaa qorichi mormii uummataa kan bara darbe barkoom 2016 taasifameen irratti hirmaataniirtu hawaasa jeequmsaaf kakaaftaniirtan sababa jedhuun namoota 16 ol irratti mootummaa wayyaanee himannaa dharaa himachuudhaan yeroo ammaa mana sirreessaa godina Arsii lixaatti kan argaman yoo ta'u waggaa tokko oliif murtii tokko malee mana hidhaa keessatti dararamaatiin akka jiran maatiin isaanii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himaniiru. Dhaabbanni misoomaa tumsaan jedhamuun beekamu lammiilee keenya qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaaniif deeggarsa birrii 1,800,000 tuqaa 5 gargaarsa lammiitiif kan oolu arjoomuun isaanii himameera. Deeggarsa walitti qabamaa jiru haala bareedaa irra jiraatus lammiileen keenya kan aanaa madda walaabuu bidiree jiran rakkoo hamtuu saaxilamaa jiraachuu maddeen gabaasaniiru. Hayyeekaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun ijoo har'aaf jennee qabannee isin dhageessaa turre kan hangamma daawwattaniidha. Oduulee kanaa fi odeeffannoo birootti dabalannee oduu keenya kan idileetii walitti deebina isin wajjin kan ture Usmaan Baayyuuti. Abdii Jamaal kaameraa fi gama ogummaa teeknikaatiin na faana ture fayyata.